daawwat godhachuu barbaadde jechuudha irraan deebi'a. Yaa biyye maal yoo guddate mucaa ol adeemtuu maaliif galaafatte? Kunuu immoo jireenya jiruu wal hanqisii isayyuu fudhatte? Garaan saayyuun quufne quuqni isaallee hin kaane manaa ba'e malee bakka yaade hin geenye. Yoomittuu kofallee yoomittuu immoo boonye sooraa kokkolfituu kan guddinaa deemtu aluma yaa biyye du'aan kan nu saamtu. Sooraa tattabattuu qallayyoo Oromoo maaloo maaltu galee keessaa immoo alaa kan ajjeese qomoo? Dhugaa Rabbiin jedha dhiyaa aduun jibbee dukkanan sodaadhe dhalachuu koon gaabbee galgala laaleetan barii kahee dhabee karoorri isaa dheeraa sooraan Finfinneetti hojii koo saffiseen naanna'a biyyattii biyya qofaa miti hojii koo mul'isaa biyyoota alaatti jedheet kaasaa ture himatee namatti. Sittan aare biyye atun dukkaanfamii gali allayyaatti. Sooraa koo hunda bohaarsitaa kolfisiisaa hooltaa si keessatti argine oromummaaf aartii maal jedhanii geessu reeffasaa fe'anii mana armeesaatti guyyaa sirbaa hoolee daandii Finfinneerraa qarqara aspaaltii. Seenaan kee sooraa koo nama keessaan baduu garaa nama nyaataa. Inni boqoteera maatii isaa jabeessaa Oromoon koo martii jedhaa kaa nagaatti dhaamsan qaba jedhee yaa Oromticha koo atis Oromtitti erga duunee booda walii watwaaturraa waliif haa qiqqicnu akaayiif shumburaa anaan nan argitan nagaa waliin turaa walum jajjabeessaa numat waliif firaa walitti yaadiinaa gadadoof gidiraa. Lubbuun koo darbitus simbiraa godaanus hojiin karoorfadhee xumuramuu baatus kaayyoon koo maseene anis awwaalame warri dhihoo jirtan naaf jabeessaa armee. Kinoorra isiniif deebi'eera.